بن حاتم رضي الله عنه Idi قال ilma Haatim irraa odeeffame qaala ni jee. كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuul biranniin ta'e. فجاءه رجلان. Nama lamaatti dhufe. أحدهما Tokkoon isaanii يشكو العيلة. يشكو العيلة miskiinummaa himata. والآخر Kaan ammoo يشكو ni himata. قطع السبيل. قطع السبيل cinna karaa himata shiftaan karaa nu mure. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin jee. أما قطع السبيل Ammoo cinna karaa karaa cite ka shiftaan karaa mure kana. فإنه لا يأتي عليك Sirran dhufuu bar jee. إلا قليل. إلا قليل waa xiqqoo malee jaa. حتى تخرج العير إلى مكة. حتى تخرج العير naggaadeen amma baatutti gara Makkaa jee. بغير خفير. بغير ammoo khalifa si jedhe. Achi jira. بغير خفير بغير خفير nama karaa isii dabarsuun malatti jechuudha. وأما العيلة Ammoo miskiinummaa فإن الساعة فإن الساعة qiyaamaan لا تقوم hin dhaabbattu. حتى يطوف أحدكم بصدقته. حتى يطوف hamma naanna'u tokkoon gasan sadaqaa isaatiin. لا يجد Kan hin agarre amma agarretti. من يقبلها منه. Namarraa qeebalu sadaquma tanaa'u. ثم لا يقفن أحدكم Tokkoon keessan ni dhaabbata. بين يدي الله. Fuulduree Rabbii dhaabbata. ليس بينه وبينه Isaa fi حجاب. Rabbiitti hagirdoon hin jirre jaa. ولا ترجمان. Turjumaanni kan hin jirre. يترجم له. Kan isaa dubbii fassaru. ثم لا يقولن له Isaan jaa Rabbii. ألم أوتك مالا؟ Horii siin kennine. فليقولن Ni jaa. بلى. بلى eenaa kannite yaa Rabbi. ثم ليقولن Ni jaa duuba. ألم أرسل إليك Gama kee رسولا؟ ergaan ergine. فليقولن بلى. Ee dhugaa ergite jaa. فينظر عن يمينه. Mirga isaan ilaala. فلا يرى إلا النار. Ibidda malee homaa hin argu. ثم ينظر عن شماله. Bitaa isaan ilaala. فلا يرى إلا النار. Ibidda malee homaa hin argu. فليتقين أحدكم النار. Tokkoon keessan ibiddaa sodaatu jaa. ولو بشق تمرة. Bakkee isaa timiraatiin illee osoo taatee jaa. فإن لم يجد Yoon arkin فبكلمة طيبة. Kalimaa qoftuu haa dubbatuu je. عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم nabiin قال jee. ليأتين على الناس Ummata irra dhufuuf ta'a. زمان Zamanaatu dhufa. يطوف الرجل فيه Gurbaan ka keessa naannaa'u. بصدقته Sadaqaa من isaatiin. الذهب. Ziqaa irraa qataate. ثم لا يجد أحدا Nam tokko hin argu. يأخذها منه. Karraa fudhatu kaa namuu taajiri. ويرى الرجل Zamana الواحد akhira akkasii jechuudha. ويرى الرجل الواحد gurbaan tokko ni argama. يتبعه 40 امرأة. Ka dhalaan 40 jala deemu argama. يلذن به. Isaani tiifaman jaa. من قلة الرجال. Xiqqeenya dhiiraarraa. وكثرة النساء. Heddummina dhalaarraa. عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال Jee. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin ni ta'e. إذا أمرنا بالصدقة Sadaqatti hogguu nu ajaje. انطلق أحدنا إلى السوق. Tokkoon keenya gara magaalaan deema. فيحامل. Ammaala fuudha. فيصيب المدة. Muddii takka ni argata. وإن لبعضهم اليوم Garii المئة. isaaniitiif ammoo har'a ni jira. وإن لبعضهم اليوم 100,000. Garii isaaniitiif har'a 100,000 jiraaf kaa warri akkasii hammaala fuudhee gaafa dura hanqa ujuraa hammaalaa san fudhatee fidee sadaqaa kannatu san har'a ifeefuu 100,000 faa diinaara 100,000 faa qaban jedhe. Taajiranii guddatanii lakkaan ballachaa dhufte jechuudha. Addunyaan sahaabootaa'u gara duraa sanirra gara boodaa kanatti ballatte. Akkasumas zaman akhiris ballachaa deemti. Tanaa jecha hin cinqatinaa sadaqaa kannadha. Oduu sadaqaa kan nafne duratti. Nama sirraa fudhatu osoo hin dhabne dura jechuu jira. Aayaa. عن عائشة رضي الله عنها قالت Nuti wayi tokko horii gaafa nuti ijoollee ta'e amma gaafa nuti qaraannu fi amma tokko nuti huccuu hodhachaa qaraanne takka malee lama hin qabnu. Isin immoo nama tokko tokko biratti miskinummaan hafte malee nama huccuu lama lama shurraaba shamisa lama lama sadii ni qabde. Nama tokko tokko ofirraa jijjiirre jechuudha. Nuti gaafa san waan ofirraa jijjiirruu nu hin qabnu. Takkettumaan karaa. Takkettu tana faraqan meenyaa bara. Hogguu meenyu sun garaa banaa ta'e nyefame jedhan. Akkasitti dabre. Ammarra wayya. Lakkumaa walirra wayyaa deemaa deemti. Wayyaa deemti. Darasaa durirra ta'a ammaa amma darasaa nu taajir deemi wayii taate. Aniif amma goyeene. Haaya. عن عائشة رضي الله عنها قالت. Teenyuma tana wayi taatee miskiina malee darasaan biraa afaan ammaa hojjeteera. Qaalanni jette. دخلت امرأة معها ابنتان. Dakhalat imraatun intalti takka ol seente ma'a isii wajji imraataani dhalaan lama ka jirtu. ابنتان. Dubri lama ka jiru jee. لها تسأل. Ibnataani lahaa wali jetta laa. ابنتان لها. Dubra isii lamaa jiraafi. تسأل. Sadaqa kadhatti intalti. فلم تجد عندي شيئا. Waa takka na biratti hin garre. غير تمرة. Timira takka malee. فأعطيتها إياها. Timira tokkicha saniin isii kanne. فقسمتها. Ni baqeessite. بين ابنتيها. Dubran isii lameenii baddaa baqeessite. ولم تأكل منها. Waa takka irraa hin nyaanne. ثم قامت. Summa qaaman ni kaate. فخرجت. Fakharajan ni baate. فدخل النبي صلى Sallallahu الله عليه alaihi wasallam وسلم. nabiin ni seene. علينا. Nurra seene. فأخبرته. Nin odeeyseefi. فقال. Jee. من ابتلي من هذه البنات. Namni dubra kanarraa mokkorame. بشيء. Wahiin namni mokkorame. كن له. Kunna lahu isaaf ta'an dubri kuni. سترا من النار. Sitran min annaari ibiddarraa satrii ta'aniif jee. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Itti nu dhabe. سبحان الله.